An ka jedhu shittuu as bicha qabu malee asitti oolu. Diddeere? Alhamdulillah. Baatii namaa. Bareeda. Rosa. Kaimee ganama maal hafta akkas maal kun hursisee akkana hudee a'uuzu billah. Simba. Suuraa usirra finaa xiqqoo. Maaluma si cinqammaa sitti bu'e. Ammuma gachiifne ammuma ol kana. Kai kakaalka raftee sigaa. Maaluma jaarsummaan akkana. Maa akka hirriba jaalata nama du'e moo nama jiru. Amaa iyyuu natti baay'itti. Xiqqoo meerra. Namtittiin kun kaatee qoonqoon nutti maal hafte gadi ganama kaate moo gad deebite irra. Isiif hirriba adda baasanii hin danda'an yoo feetee turte ammallee gad deebite haga sa'a kanaa namni nyaate bobba'e hudda qaatati nuti numa rafne hirriba narratti feete osoo kaateetu narra deemte. Rooza! Intala Rooza! Biyyi abbaa sitti raaftu keedin ajjeese ka'eetumaan fida malee. Qoonqoon nu ganama nutti jirti isin irraati. Rooza! Maal nuti sanii barata kayoo? Kai! Bishaan fidee asitti osoo isin naqe. Kai waan nyaata dhuge biyya isaa meeqa isaa shan moja. Bareechee fi. Laa ilaaha illa. Maal jaartuma akkana jaartii akkana hirriba jaalattu nagar. Kai deemee kanallee natti tolchaa tolu tolcha. Uffata illee immoo hayi. Maal taa'e? Deem fuulli qadhume. Kanallee anumatti tolchaa deem. Muktaar, Ah, qursiin kee kottu kan nyaanna. Qophaa'e? Haa. Kalaas bara miila mana sirreessaa jira kun ati hirribaan kaatu sa'a shan osoo keessummaan nutti dhufte maal nuun jette? Wayi si marabbii manaa kennee bara. Kalaas qophaa'e mi qursi? Ee qophaa'e kottu kaa. Aboo firii ganamaa nyaatu laphee nama guddi. Daa qursiin keenya sa'a shan ijaartiin hirribaan kaatu sa'a namni isaa nyaatutti qursii nyaata. Waa Muktaar, kalaas Eesni? kalaas inni bulii 15 guutuu si bira taa'u jira yaa Muktaar kiyyaan deema ka kalaas. Laali kaa ijoollee ofirraa dhiqiitinii hin ifatini rafaatumaa hin dhoonini nyaata illee waan takka takka waan xiqqoo xiqqoo wanti sitti wanni jedhu paastaa aandomii fa'aa waan itti daddafadhu akka kan akka hin beelofnetti nyaadhu. Ati eessa deemtu? Deemi kana biraan kophaa kiyya akkamiin nagattee deemtu? Guyyaa shanii tokko. Duuba dalagaadhaan miree Muktaar kiyya akkamiin godha bar silaa si biraan deemu waan akka si jaaladhu silaa si biraan deemu maaliin godhare bar garaan waa galuu nan nyaatu anuu dhuguu nyaadhee dhugee kiyya nan beektu siifin yaaddaa bara nama. Dalagaa dhiisi anuu bira taa'e kana biraan deemni yaa jaartii maal akkam ta'an. Laa hin taa'uutiin laa nyaatallee nyaadhu, shaayillee dhugii, waan takka takka illee godhadhu, yoo beelete natti bilbili dalagaa osoo irraa bahee waan takka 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 biddeena sii dhaheetini lafa sii kaa'eetini waxii sii godhee guyyaa takka jidduu hojjetoo ifattetini akkasii nyaattaa tamaam ishee. Torbee tokko na bira deemtu teettee deemtu ijaasaa si. Kanaas bulii 15 taa'e kana caala mallaqi mee Muktaar kee dalagaadha bara kun hojiidha. Bara ani si gatee ati na bira hoo deemte das na jedhu mana kanatti kophaa kee akkamitti jira jedhee. Wanni biyyaa baaneef dalagaadhaaf malee wayi taa'inee ciisnee jechuuf biyyaa baane yoo namni dalagate faayidaa tokko godhata jechuudha. Nuti amma mee agartee wantu dalaganii waan tokko walirra buufannee akka waan tokko taanee biyya ambaa kana keessaa gara biyya keenyaa galu taana. Kalaas bulii 15 si bira taa'e kalaas hin deema yaa Muktaar. Ammallee na biraan deemi torbaanota kana. Laala Muktaar kiyyaa hin deema nan karatiin kan Muktaar kiyyaan garaan hin danda'u hedduu garaan kunillee na laafa nan karatiin. Ati na biraan deemi kan mi'a akkamatti jiraate ati na biraa deemte yaa jaartii mi'a akkamatti jiraate. Hin jiraata yaa Muktaar kiyya laala ijoollee dhiqadhuutiin uf jalaa ijoollee ofirratti hin xureessine namni waan naan ji'aatiin jaartiin biraa deemteetiin hin xuraa'e naan ji'anii nyaatallee na yalaan beeleen hin nyaadhu kan yaa Muktaar kiyya. Amma himna qabu ati na biraa deemi mi'a akkamata. Laala tiraasiin hin jirtii miidhaa yaa Muktaar kiyya sana moggifadhu rafiqa. Tiraasiin bakka kan kennaa bu'aa tiraasiin. Kalaas Muktaar kiyya akka daa'imman ta'in gaashii nu ba'a nu beekaa Muktaar ishee. Maal si kadhadhaatini idil akkasii si kadhataa bulee akkasitti so hirribni naan kuteetiin hin jee sa'aatiin nu jala kuttee amma sa'aatiin ayyuun dhiisan isaan nu. Bara akkas jaaladhu akkuma ati na biraa sochootu fedhu bara. Hin beekaa yaa Muktaar kiyya bara inni akkasumas si jaaladha. Maa na biraa deemtu kana jaalatu mi'a akkam ta'e akkam na Dalagaadha ishii dalagannu malee nyaannee dhumna. Amma diddeet waan deemtu arge. Kalaas hin deema yaa Muktaar kiyya kalaas dhiifama narraa ta'e kana maal godhare na yalaa yaaddeen ishee. Dikkoo mana bira ture bakki. Laan turuutiin amma hin deema kan Muktaar kiyya deemeetiin hin dalagadheetiin hin dhufaatiin haga sanii laala. Waan takka bakka badduullee hin dhaqin amaana rabbi sitti haa taatu ofillee eegaanii nama hin janaajjiniin waan takka illee keessa hin galin. Manaan ba'u waraanna. Bahin mana kanaa hin bahin gaafa beeku dabbaa gaazaallee guuttadhu shaayillee danfadhu bunallee barbaade sitti garsiisa miti akkasitti godhadhuutiin dhugiitiin nyaadhu. Ati amma hagam turte yoo deemtu? Maatii lama sadi taa'ee dhufu. Mana dalagamu? 15 akka duraanii 15 hin baatu? 15 hin bahu amma mallaqa si'ee tana naan jedhan. Duraan dura 500 dalagaa amma dura 700 sii godha naan jedhan. Eessa reeshii? Akkam ta'a duuba mi'a naa? Achuma mallaqa sii erga bar baankii sii ta'a mallaqa tuma gabbaatee bayitaan ayikureemi sana itti hin fudhatta. Ma ammallee maal naa godhan si barbaada malee mallee maal naa godhan. Yaa Muktaar kiyya nu beekta mataa nu gargachuu yaada namni yaada natti ta'e nama dalaga mataa nu dhaqeetiin qalbii nagaatiin hin dalagu ani. Jaalala keetu bara kan Hin beeka bar jaalala sitti kennutti hin jira jaalalli kan kiyyaan dhumatu silaati. Akka itti iji duraan barbaadu deemu barbaada. Basa anuu akka si jaaladhu Muktaar kiyya akka si jaaladhu akka onnee irraa si jaaladhu guyyaa takka dhiisi sa'aatii takka dhiisi daqiiqaa takka dhiisi sekoondii takka si dhabuun barbaadu maaliif hojiidha. Kuka addaan nu fageessi. Maal godha silaa hojii eega didde deemu baaka baasa. Kalaas hin deemu. Kalaas deemu Kalaas bakka. ayyee. Hin deemu si geeggeessa ree? Laa kalaas deemi nan geeggeessini garaan na badaa hin deemu. Kalaas deemu kaas laa eega diddeera. Yes, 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 yes. Alhamdulillah. Baatii namaa. Waay, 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 waay. Awoo ani taan dawwalee waan miti isin baatee. Alhamdulillah baatii lama. Narraa kuttee mi? Waan si yaalu sitti fayyadateeti ani taan dawwalee waan waan rakkoo isheen deebisuun baatii lama 15 baatii sadii afur osoo taate. Bar telefoona gatee. Baatii lama kana uffite? Telefoona sitti agadhee hin dhumne baatii lamaa yoo hin deeme duuba telefoona dagadhee. Telefoona beela? Fudhadhu dure. Kalaas nagaatti. Nagaatti kan mutaaf kiyya nagaatti. Hayyee. Na biraan deemu taane? Kalaas nagaatti. Diddeere? Kalaas ayyee nagaatti. Kalaas deemu bakka. Ayyee nagaatti ayyee. Alhamdulillah. Baga rabbina kaan ka jedhu. Telefoonni irraanfatti malee ani waan baatii lama akkasumatti dhumatti si'a. Malawaa malee karaan itti deebitan ta'uu waamatu dadabaladhe. Waan isin jaalatu isin jaalatan xiyya kun waan suuraa jijjiira malee maal raawwate akka hirriba malee bu'aa takka qabu na rabbi jedhan. Akkasiin narraa deemtu yaa narraa deemi narraa deemu jedhee kadha. Isin immoo seetii booqa. Amma silaa kun narraa kuttee alhamdulillah silaa amma jaartiin kiyya narraa kuttee uffata qayyaradhee kaan dawwalee waan malee. Intaan ammaa isin baatee lama hundi deebi'u. Yoo duraan wal tarroo isaanii dawwala malee isaaniidha. Sa'a tanaan kan isa kana dawwalu kunoo. Aloo? Haa Habibtiiti akkam nagaa fayyaa qabdaa? Haa ee nagayaan qaba akkam isiisa? Nagaya fayyaa. Akkam nagaa qabdaa fayyaa keetiin numa jirtaa? Maal badde ka samuna kana hin bilbiltu illee sa? Bar sumaaf hin bilbilu jiraati dalagaa xiqqisho biizii na godhe dhiifama kaa'uun amma anaa dalagu jiru naa bilbilte kam anumaa qalbii keessaa siif hin dawwalee jechuudha. Ayyee akkasidha dalagatu biizii si godhe. Wayi osoo si bira jiraadhe bar silaa si qarqara yaa habibti tiyya maal. Anillee akkanumatti yeroo siin dawwalle biizii ta'e akkam silaati akka biroo nagaa qabdaa? Wayi akkas jette homaa rakkoon qabu na gargaaru keetiin yaadaanu na bira jiraanaan akka waan na gargaartuuti. Nagaan qaba. Dalagaan maal fakkaatti? Silaa dalagaa ijaazallee hin baasu isaa akkam? Ijaazaan baatu jette ijaazaa numaan baagaati xiqqishoo amma dalagaa sin finnee akkuma na dabbaree jira warraan tana. Maa si dhukkuba moo maa si daddabare maal ta'a? Lakkii nan dhukkubullee fayyaan qaba alhamdulillah qilleensi jijjiirame kanaaf xiqqishoo na dadabbaru jira malee. Akkas si daddabare duuba hin baasu yaa wal agarraa. Ijaazaa osoo hayyama gaafattee baate akkam sila? Na biratti wajji bashannannaa maal maal si fakkaata? Wayi dubo silaanumaan baha dubo jaartiin teetoo mana hin jirtu. Jaartiin tiyya bar gana dalagaadha baatii lama malee hin deemtu amma iddoo kuttee har'uma kuttee mana dalagaatti bultii 15 takka na bira turte amma baatii 2 malee hin baatu. Isiin akkas har'a wal agaruun dirqama kaa amma siif qophaa'ee si eegaa jiraanis. Jaartiin tiyya baatii malee baatii 2 malee hin deebitu kuttee jirti hayi. Akkana taanaan dhadhaadha har'a ammaan tolfadhee dhufa ammaa tolfadhee anaa qoqophaa'ee akkanatti maal jecha jiru na dawwalte ammaan sii dhufa daqiiqaa 15 boodaan si biraan jira. Hayyee na eegi gaa obsaanii. Hayi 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 na eegi. Hayyee akkasiitii ilaali ammaan si ammaan sii dhufaatii na eegi haa. Hayyee hayyee ammaan qophaa'ee dhaqaa. Hayyee chaaw bas. Aboo shittoo kanatti caccabsee of eegu malee. Shittoo maarkaa kana fudhee nama 15 takka tunillee bobaa kiyya jalaan baatu. Akkatti ofirraa dhalaa jijjiiran malee biyya arabaatitti jiruun hin taatu. Kan jiru mana tamtu irra dhugaa. Tana oolta duraa 400 tana. Abadan bobaa kiyya jalaa yaadu akkatti istaayilii nam jedhee gaddee dalagaa dalaydee nyaaturra jijjiirtee ofirra dhugaa. Akkatti ofirraa jijjiiru malee dhala. Jaatiin kee akka xuraa'u naan jedhu maal maal xuraa'aa yaakii. Uffanni irra xuraa'u miti shittoon qaama dhiqataa jiraa. Biyya arabaatitti yoo akka tokko sana sanaa jettee Gaaguura 5 torbaan hin jijjiirin faayidaan takka hin jiru. Dalagaa kaan dalaguurra 15 tana 15 kaan baasii kaan 15 kaan baasaa wayya. Hai. Allah. Sunillee dawwaltee Alo? Oye. Ah, akkam nagaa siisi? Dhiifama lakkoofsa jijjiirtee na dawwalte kamaa? Nagaa qabna alhamdulillah. Akkam isaasi? Eddaa turtee odda na biraa ta'e 15 moo torbaan? Har'a anillee bakka dalagaatiin baane kalaas 15 ittaantu baata har'a natti hin mijaa'u. Amma anillee bakka dalagaa jira natti hin mijaa'u kamisa kana 15 achi aanutti kuturaa 15 achi aantu qotta kalaas. Hayyee kalaas. Anillee suma yaada barsa akkuma kan kee. Akkasii nagaatti cabu. Eessi jaaladha maaliif sin jaaladha maa uff akka jaalala keetiiti bar dalagama biizii na godhu malee sila 15 miti torbaaniin guyyaa sadiin baatee na bira dhufta. Kalaas haji. Laa rakkoon qabu rakkoon qabu kalaas cabu nagaatti. Ati yoo mallaquma siraa nyaattu ati malee hin bareeddullee silaafillee mallaqa sanuu wayyaa namatti hin kennitu yaa keetan hin bareeddullee. Ta dhufaa jirtu tana ta boombii dhoostu. Akkasi tun mallaqni wayii irraa fuudhuu taate malee tun hin bareeddu sila. Ta dhuftu tana ta boombii dhooftu ta jaartii tiyaa jira. An ka jedhu shittoo as bicha qabu malee asitti afuufe itti dabalaa qofa. Bakki itti afuufamuu qabu bakka kanaan jira. Itti dabalaa qofa. Yoon isiinuu kan asitti dhufa buusiillee shittoo mana arabaatirraa ka arabni doolaara meeqan bite ufi naqee dhufte. Fatuu qabdu dagadhee jira kufa gara buunatti bire. Cuuncaa kiyyaa fi shittoo kiyyaa kan arginu 15 miti. Baatii lamatti na jalaa kaati. Jaartitti illee rabbi baatii lama jaalaan bakka mana dalagaatiin baatin. Darajaan teessan ol isheen dhaabde. Sadarkaa afur shan. Maal maa agarra ol badda agarra maal godhata? Silaaliitti ni jiru. Ilaan bikka keetti kun bikka liftiin jirtu galuu qaba malee darajaa akkana kanarra mudhii nama dhukkubsu bara. Saa dhugaa keetti akkuma liftiin jirtu galuu qaba. Gaafa Inni illee dhaabbatte geenne bara mana hin dadhabde sirri. dadhabee of. Waan baadhattee si baasuu qabdi bara. Gorseen. Addaa firraa sii kutaa garuu boru. Of sirreessi. Liiftii barbaannaa amma booda. Amma nam tokko mana keessa jiru. Baatu jira jaartii baatii lamatti deemtu. Baatii lama. Jette sin hamaatu kadhatee baatii lamatti baataa jire. Haala isaa hangasni hin ta'a si bira. Anis dalagaa irraa hin hafuura fudhadha. Saate hoo dubbii. Dubbiin taatee gaara. Gorseen. Manni keenuma urgaa maal isa? Shittoon bar. Mana Woo manni shittoon jirtu mana kanaa kana maali wanni akkana walirra ol guurte kun. Jaartiin na biraa kutan wayi kana sirreessuu nan koot taa'e. Manni urgaan si magan makaddaan si gubbaan guurramuun si magan. Taa'e taa'e taa'e. Akkam silaati? Nagee Baddeew. numaan jira. Numa qaalofte yaa habiibtiti. Qaaloo numaan jira. Akkasuma dalagaa 15 takka yookiin torbee torbaan sadii na biraan turtaa. Way baatii sadii hanqa isin dhuftus biraan tura. Of. Maali guyyuma 15 hanqaan si bira taa'ee deemuu feetaa? Saalaa jechuun yoo dalagaaf jarjarte jedheeti malee ani saa 24 biraa jedhamuun barbaada. Amma meeqaan dalagu jira bu'aa maal agarree miti qaama kanaaf murtaa kan naannoo dhugaadha. Saa dhugaa keetii saa rahaa biraa godhu. Bareed dura bar qaamuu fi kanaafuu rahaa kan ta'e goggaa irraa ta'an baatii sadii jechuun amata sadii oliin dalagu jira baran. Baatii sadii yoo ta'e maal rakkoo qaba? Dhugaa itti qaama ofii kana rahaa godhanii keessattuu dhiiraan hariiroo walitti yoo godhan. Bara uumama dalagan tanaa yoo nama nyaachisanii nyaatanii fa'a. Akkam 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 nyaatanii nama nyaachisanii jechuun keenaaf hin galu. Laa jechuun kiyya mush gizee mara dalagaa dalagaa oolu. Gizee takka takka ilaalu ofirraa baaftee saayiba keetiin jaalalli keetiin rahaa gootee mallaqa baasuu osoo hin ta'in mallaqa isaa nyaachuu jechuu kiyya barsee galee fakkeenya haa ta'u na bira dhuftee baatii lama keessummaa ta'e yoo baatii haga beekna bira ta'e rahaa itti goona rahaa waliin goona bakka qaama keetiin waan barbaadde kennitee waan hunda walirraa argattee jechuu kiyya malee akkas dalagaa yeroo mara inni dulloomta mana alabaatti inni dulloomta as baatee ijoollee nama dhiiratti wal dirqama hariiroo bu'uu qabdaati biyya alabaati kan jiru ho'a jiraan haati bara ho'a jisee amma laa chaappoonni ta'uu danda'a barbi chaappoonni ta'uu danda'a maaliif hariiroo gudin dhala dhiirti biyya alabaa kanatti rakkoo dhufa booda bara ni dulloomta waan biroo osoo hin ta'in numa dulloomta akkas. Ati ajaa'ibaati kanuma telefoona annaa haasawaa turte sani moo suma moo kabirooti? Jechuun baay'ee garuu maa sitti dhugaa immoo sitti ajaa'ibsituu miilaan qaalii miti sitti duraa 200 miti saniif. Natti urgooyte natti ajooyte osoo hin taane haasawaa keetiitu natti ajaa'iba. Ka duraa irra namni yaa'uu dide naga kutuu dide akkam isa? Ahaa akkas jechuu keetidha. Jechuun amaluma kiyya dalagaa gisee mara maa dalage jedheeti malee hafiiftiti maal mana ta'a ta'e dhiifama. Anuu kaan hin dalaguun feene baay'ee sadeen sanuu hanqa isin hin jirre si biraan turaa baatii lameenuu si biraan turaa Waan na dhageetta. Duraanii sii meemi. Akka na dhageetta osoo kiyyaan. Namni waa balleessu dafee if dura lolaa jaan if dura loliin hanqaan dubbiif darbe eeggadhu nan aarsini. Dhugaa keeti badhaan jechi kiyya uumama si jaaladhu osoo anumti dalagee ati teeteetuma. Isin galle tumti anumti taa'ee atummaa na nyaachifte osoo atumti teente anummaan si nyaachisee rahaa si goosisee waan si jaaladhuuf bara akkas dalagaa si huqqifte si dulloomsitu waan sin jedhuuf yeroo baay'inaan yaadaa kana bira baatu yaa beekti. Akkasi si biratti hin baay'ee. Akka akka turaati. Hiriyaan qaba. Maal ayyaani qabu? Maal ayyaanne gizee dura wal agarsiisa salaamne maal akkaan si yaadee. Akka tokko fuulli kan jijjiiramee jira. Fataa jedhe kan dalagaa si dhuunfaan. Wal fataa hin jaadaa qoon. Waan taate amma waan si qaqannase kana fuul goota waan hunda itti guutta na bira jirta. Abshirri. Akkasii amma uffata jijjiira. Uffataan jijjiirradhamee Ayyee firra baasa. waan takkaan sodaatin manni keeti uffata illee filattee dhufi kama jaartiitti uffata. Uffata jaartiitti jijjiira. Yeroo duraan mana dhugdeetti. Isheen sitti bitan. 15 takka tunillee mana bira dhufteen gaa.